Mee yeroo keenya qaalii kana akka ittiin fayyadamne wanti prevent nu godhu yookiin yeroo keenya kana nurraa fudhatu maali? Maaltu yeroo qaalii kana nurraa fudhatee amama rabbii keenyaatti hongoo nu godha waan jiru tartiiba umurii keenyaatiin akkasuma. Yeroon keenya wanta qaaliidha jennee erga dubbanne wanti yeroo keenya kana nu gabaabsuu fi yeroo keenya qaalii kana nurraa nyaatu hedduutu jira. Akka dhaabbanni fayyaa idil addunyaa mirkaneessetti World Health Organization yeroo ammaa kana dhaloonni lafaa ol deemaatiin hin jiru kun wanti nyaqarsa yookiin daranyoo yeroo isaa ta'e yeroo isaa qaalii irraa gubaatiin hin jiru yoo jiraate social miidiyaadha yookiin haala fayyadamiinsa pilaatfoormii social miidiyaati jechuudha. Haala fayyadamiinsa social miidiyaa pilaatfoormii social miidiyaati gaafa dhaabbanni fayyaa idil addunyaa yaadni inni qabu fayyadamiinsa social miidiyaa kanarratti yaada walxaxaa fi yaada silaa sirriitti ilmi namaa hubatuudhaaf barbaachisu. Inni jalqaffaa yookiin tokkoffaadhaa dhaabbanni fayyaa idil addunyaa gaafa social miidiyaa kana wanta yeroo keenya nurraa nyaatu jedhu akkaataa lamarratti isa ibsa. Tokko wanta silaa bu'aa qabu gara biraatiin deebi'ee hammeenya yookiin miidhaa biraallee fiduu danda'u. Akka fakkeenyaatiif ho'i dhaabbanni fayyaa idil addunyaa jedheetiin social miidiyaa kana ibsu maali? A double edged swordidhaan seefii qara lamaati. Seefii qara lamaa jechuun something that can be both beneficial and problematic. Wanta silaa kara tokkoon nama fayyadu akkasuma kara biraatiin deebi'eetiin nama miidhu. Nuti hawaasni musliimaa pilaatfoormii social miidiyaa kana seefii qara lamaa goonee fayyadamoo osoo hin ta'in seefii qara takkaa goonee fayyadamnee jireenya keenya keessatti akka jiraannudha kan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam jireenya isaanii keessatti dubbataniit hojjetaniit nutti agarsiisan jechuudha. Mee miidhaan social miidiyaa nurraan gahu maali? Haala fayyadama keenyarra dhaabachuudhaan kan dhaabbanni fayyaa idil addunyaadhaa dubbate kun. Tokkoffaarratti social miidiyaan qaama keenya qofa osoo hin ta'in wanti inni miidhu wanta silaa dawaa kamiinuu argachuu hin dandeenye isii rabbiin qura'aana keessatti akkuma reeftana kaase kakkuudhaan hime isiidhaan milkooyina isiidhaan hongoyina yeroo keenya kan ol deemu malee gad deemuu hin beekne kana nurraa nyaata. Kana gaafa jedhu haalli fayyadamiinsa social miidiyaa kennaa standardized ta'ee silaa akkaataa heeraaf seerattiin bulmaata shari'a amantaa islaamaa hin eeggatiin guutumaan guututti yeroo keenya qaalii ji'a ramadaanaa keessa haadhaaf abbaa keenyatti olattiin ooluu qabnu salaata jamaa salaatuu qabnu akkasuma khayrii mara keessatti ollaa keenya bira dhaabachuu qabnu dhukkubsataa ittiin gaafachuu qabnu khayrii mara keessatti hirmaannee khayrii mara keessaa galtee gaarii saamachuu qabnu kan nurraa nyaataa jechuudha. Akkaataan social miidiyaan diizaayinii ta'e immoo akkaataa mala hammayyaawaan dhaloota lafa ol deemu kanaa fi akkasuma maanguddoota buleeyyiillee ittiin gabroomsan of keessaa qaba. Akka kitaaba An Ugly Battle Inside the Facebook's Domination jedhu kitaaba Shiiraan keessa jirutti pilaatfoormiin feesbuukaa wanni inni diizaayin ta'een salphamatti akkaataa silaa dhaloota kanaa odeeffannoolee kamuu haa ta'u kamuu walitti qabee akkasuma ofii isaatii fayyadamaa ta'u qofa irratti algooriizimii isaa senseshinaalizimiidhaan jaalala hawaasaatiin wal hidheetiin hin kaayatiin hin jiraa jedha. Akka fakkeenyaatiif pilaatfoormii Google gaafa irra seentaniitiin odeeffannoolee garaagaraa irra sarchi gootan gaafa achi keessaa baatanii feesbuuka seentan odeeffannoon sun salphamatti isin qaqqaba. Akkamitti feesbuukni Google irra waan isin ilaaltan san beekuu danda'e TikTok irra waan isin ilaaltan san beekuu danda'e akkamitti feesbuukni waan isin YouTube irratti riilsii viidiyoodhaan shoortii xiqqaa kanneen ilaaltan irra gahee beekuu danda'e of keessa isin qopheessa. Pilaatfoormiidhaan ilmi namaa yeroo ammaa kana fayyadamu gurguddaan beekamaan akka addunyaatti jiru martuu ilma namaa kana basaasuu fi odeeffannoo isaanii waliif dabarsuu keessatti wajji dalagan. Sunis marti isaaniitiyyuu tiraakara mataa ofii qaban. Google tiraakara qaba. TikTok tiraakara qaba. Akkasuma Facebook immoo Facebook Pixel yookiin Facebook tiraakariif keessaa qaba waan ta'eef odeeffannoolee namaa waan inni social miidiyaa biraa keessanii fayyadame kamuu haa ta'u odeeffannoon irra gahanii wanta silaa inni jaalatan senseshinaalizimii amma reeftan akkasisan san dhiyeessanii jechuudha. Sababa kanaan dhaloota gabroomsuu keessatti dhaloota miidhuu keessatti social miidiyaan shoora guddaa taphateetiin hin jiraa jira. Paazitiiv saayidii isaa osoo hin kaasiin wanti negatiiv saayidii social miidiyaa dubbachuu qabuuf maali? Dhaloonni lafa ol deemu kun hammeenya isaarraa faayidaa isaa beeka garuu hammeenya isaa kana beekuudhaaf immoo dirqama bifa ammayyoomiin akkana kaasuun barbaachisaadha jechuudha. Itti aansuudhaan dhaabbanni fayyaa idil addunyaa qofa osoo hin ta'in ammallee saayintistoonnii fi doktoroonni beekamoon lammummaa Ameerikaa qaban kan baay'ina lakkoofsaatiin 40 ol ta'an miidhaa social miidiyaan baayoloojikaalii sirna qaama keenyaa keessaan gahuu danda'u gaafa himan maal jedhan. Tokkoffaa social miidiyaa fayyadamuun turtii fi yeroo nuti fayyadamne irratti hundaa'uudhaan sammuu keenya irratti baayoloojikaalii sirna qaama keenyaa keessatti dhiibbaalee gurguddoo akkana jedhamne geessisuu danda'a. Dhiibbaalee sanniin keessaa inni jalqaffaa yookiin inni tokkoffaadha blue light and melatonin. Melatoniiniin hormooniin hirribaa sammuun keenya galgala gaafa dadhabu boqotuudhaaf baafatu kuni salphamatti raadeeshinii bilbila keenya keessaa bahu ifnana bilbila keenya keessaa bahu kanaan ija teenya tana salphamatti seeneetiin ija keessaan infoormeeshinii hirribaa kan sammuun keenya hormoonii hirribaa
produce godhe kana yookiin gadi raabse kana akka inni nyaatamuu fi sammuun goggoydee hirribi namarraa badu godha jechuudha. Salphumatti bilbilli yookiin raadiyeeshiniin bilbila keenya iskiriinii bilbilaa keessaan bahu kuni akka sammuun keenya hirriba gahaa hin arganneef hormoonii hirribaa meelaatoniinii sammuu keenya keessa argan nyaatee haqee achii dhabamsiisa jechuudha. Erga hirribi dhabame immoo dhukkuba akkamtu qaama keenya kana eeggata dhibeelee akkamiin qaamni keenya kun saaxilama waan jedhu kaasuun barbaachisaadha. Hirriba dhabuu jechuun guutumaan guututti ilma namaatiif gulantaarraa yookiin sadarkaarraa kara biraatti sadarkaarraa kara sadarkaa tokkootti socho'aa du'u jechuudha. Hirriba dhabuun takkatti miidhaa gurguddaa qaama keenyarraa waan ga'u osoo hin ta'in kiroonik adeemsa dheeraa booda dhiibbaalee gurguddoo nurraan ga'uu danda'a. Dhiibbaalee sanniin keessaa inni tokkoffaa sammuun keenya akka inni waa dagatuu fi akka inni dhiphatu gochuu danda'a. San qofaa miti ammallee adeemsa dheeraa booda kutaaleen qaama keenyaa gajjallaadhaan jiran akka kutaa sammuu keenyaa wajjin hariiroo gahaa hin uumne gochuudhaan obstakilii guddaa fiduu danda'a jechuudha. Hirriba dhabuun sirna hargansuu keenya kaardiyoovaskulaar siistemii irratti illee dhiibbaa fiduu danda'a. San qofaa miti sirna naannawiinsa dhiigaa qaama keenya keessa jiru irratti illee sirrimatti dhiibbaa gurguddaa geessisuu danda'a. Hirriba dhabuun dhukkuba hypertension yookiin dhiibbaa dhiigaa geessisuu danda'a. San qofaa miti istoorkii geessisuu ni danda'a. Namni gaggabdoo lafumaa kee gaggabuu danda'a. Inni caala sodaatamaan yookiin inni sirrimatti ulfaataa jedhamu immoo maali? Sammuun gaafa boqonnaa hin argatiin akkuma reefta na kaase kutaan gara olii sammuun keenya kun kutaa nafa keenya gara jalaatiin jiru wajjin odeeffannoo gahaa dabarsuu hin danda'u jenneetiin hin jirra. Ammallee tiruun keenya dhiigaa isii keessa deemu san gulukoosii gara gilaayikoojiniitti deebisuudhaan hamma shugarii dhiiga keessa jiru wanti addaan baasu insuliiniidha. Insuliiniin kun immoo produce ta'uudhaan sammuun boqonnaa gahaa argachuu qaba. Sammuun boqonnaa gahaa gaafa hin arganne guutumaan guututti gulukoosii dhiiga keenya keessa jiru san addaan baastee gulukoosii san gara gilaayikoojiniitti deebisuudhaaf ammallee blood shugarii liivilii isaa baalaansi godhaa deemuudhaaf salphumatti sammuun keenya waan hirriba gahaa hin argatiniif tiruun keenya illee dhibeelee gurguddaa akkanaa kanneen saaxilamuu dandeetti. Dhibee akka fakkeenyaa dhibee sukkaaraa taayip 2 yookiin diyaabeetiis akaakuu lammaffaa isaa insuliinii kan bifa injekshinii yookiin marfeedhaan fudhannu san akka nuti qabaannu dhibee akka saaxilamnu gochuu danda'a. Kuni takkatti man dhibee san qabamu osoo hin ta'in kiroonik adeemsa dheeraa booda miidhaan sooshaal miidiyaa halkan keessa sa'aatii dheeraa fayyadamnu akka nuti waan kanarra geenyuuf dhibee akkanaatiif saaxilamnu nu godha jechuudha. Kanaaf garaacha keenya geerliinii hormoonii beelaa gadi naquudhaan leeptinii hormoonii quufaa akka inni keessa qabatu godhee gaafa sooshaal miidiyaa pilaatfoormii isaa halkan keessa sa'aatii dheeraa fayyadamnu akka garmalee beelonee nyaata garmalee nyaannu nu godha jechuudha. Salphumatti nyaata sa'aatii isaan eegganne beela sa'aatii isaan eegganne beelli akkasii immoo dhibeedhaa jechuudha salphumatti. Wanni dhaabbanni fayyaa idil addunyaallee sooshaal miidiyaa kana bifa lamaan seefii qara lamaati jedheetiin ibsuuf sababaa kanarra dhaabatuudhaan tartiiba kanarra dhaabatuudhaan waan kanarraa ibsaa jechuudha salphumatti. So erga miidhaa sooshaal miidiyaa haala kanaan kaafne hawaasni musliimaa ji'a ramadaanaa keessa qofa osoo hin ta'in jireenya isaa guutuu keessa sooshaal miidiyaa kana haala kamiin fayyadamuu qaba? Akkamitti sooshaal miidiyaa kana keessa duuka bu'ee isa duuka deemuu danda'a waan jedhu kaasuun barbaachisaadha. Inni jalqabaa akkuma reefta naasaa keessa kaasinu sooshaal miidiyaa seefii qara lamaa yookiin wanta kara tokkoon nu fayyadee kara biraatiin nu miidhu goonee fayyadamuu hin qabnu jedheetiin hin jira. Seefii qara takkaa isii bu'aa nu buustu isii deebitee waa nu murtu san malee isii deebitee nu murtu san akka hin taane gooneetiin hin fayyadamuudhaaf dirqama amantaan islaamaa nurra keessaa isa tokko.